Arraan argadhe manii sanaaf qalamee godhe waan haaraa. Dhiiga hoolichaan qulleeffame duutii lammaffaan hin jiru narraa. Gonfoo qoraatti mataatti baatee narraa dabarsee guyyaa gidiraa. Hin sodaatinii jedhee natti himee bakka keenatu fudhatee jira. Anis kanan faarsu kunoo saganaa sawwaraanamee isa fannifame. Dhiiga cinaacha isaa keessaa burqeenii nagaan koo iddootti deebifame. Naaf jedhee baatenni gindillaa sanaa dirqama koo hundumaa fudhate. Safuudha yaa jaalalasaa Yesuus tolumaam kan na jaallate. Michuu koo Yesuus mana galgalaa siinan faarfadhaa siinan naadadhaa. Jiruu kondatu siin xumurame waan hundumaa koonot siin caalchifadha. Nan fayyemanii ameen ameenii nan fayyemanii dhiiga naaromee qulleeffamanii. Nan fayyemanii ameen ameenii nan fayyemanii dhiiga naaromee qulleeffamanii. Gaarummaa keetuu na gammachiisa namni gaariin oolameef sana. Dukkana ibsee du'a hunkuteessee na bariisise inni barii fayyina. Maqaa koo waaqeetu galmee du'arraa naaf ijaareenni mana galgala. Qalamee aarsaa ta'uu Yesuusiin duutii lammataan darbeera narraa. Yesuustu godhee kun akka kana du'a koo jireenyatti jijjiire. Dubbachuu baadhee afaan kabbellee dachee waa'ee isaaf ragaan ba'uure. Naaf ifoomeera fayyinni koo naaf ifoomeera karranni banee nan ol galeera. Naaf ifoomeera fayyinni koo naaf ifoomeera karranni banee nan ol galeera. Asingoonesiin jaalalli koo iddoo si malleeyyuu si dhaabachiise. Dirqama godhee qullaa si dhaabee fannoo tol baasee si rarraasise. Miidhama cabaaf qabsoo dhiigaanii kanatti fiddee asiin na geesse. Duutee du'aa kaa'uu keessa naani fayyina koosiitu mirkaneesse. Abdii godhatii abdii amanamaa karra si olii kan narraa cufe. Sana jaallatee ofiisaan alaatee isaanan jedhee kun warra uffee. Naaf ifoomeera fayyinni koo naaf ifoomeera karranni banee nan ol galeera.